جبتها حررجي مالك نجيبان أنا أنت الحررجي تبر جالتني جبتني أنت الحررجي تيان ما أبا فدو عرفه شواهي ما تشو دندا فدو لفاكه عندهم أن أنت لبورنا تو مال في الدن عرر رايقلي أنت لبورنا تيان يا بورنا رجلين يعني كبر داسمون كيساني كوي بادي تي كتا رند الديما جتشو عندهم جند ياين كم نساني تقليوان أنت لبورنا يا بورنا رجلين بورمو يوم فدي ولا جهي مدة جتشو سلا ورين بكنا نيم مدو نجيب بونا جالة تامال غوتا نسين ركن نبر نمني انت اللي أورمو تكا بكا فيتي مدشو مرغا كبدي هاي عن دبو بيون جيمال تو سيجي سيسا أنا دبو بين انكالكي مجعو يلبهم دبو بنتي وده أكبر للتنور يقبال انجي ما كنا نرجع ميتي جتة ما كنا نرجع فدو جتة أن تكا سب أفان كي يجي سارر جيم فدو جيم بيو تكا جريني كي جتة because وان إنتاني وان يادم وفيل إنتاني جتشو جبو وان إنتاني جتشو مال قول أجيب بسم الله الرحمن الرحيم نموت سجدة بيسانيس الرومات أجهي نموت سبتي بوبهانيس الرومات أجهي I don't really think نموت سايبري كان رتي أن أرجع كيسا نمني إتم بوباني هنجو سنيجت وانا هاغانو مجچوفي نين غبابسا يو دبيسي ديرسل عمرين كيسنا ديرتو ديفمنا تولچا حاليسات تميرا كيسنا غلچه بلبلي في ابسيشان I think بلبل argachuun oolle garuna deebisuun dandeenye waan kana asirratti taasisuun feene karuma keessaatiin maaltu mala waan jedhaa xiqqoo yaada waliin daddabarfachuu barbaadeetiin ture hopefully yoo fedhii keessan ta'e yoo fedhii kee ta'e maakii jechuu atis ibsishaa wanna kana yoo dandeenye ijibbaata goona jennee wanni nuti irra deemu karaan nuti irra bobbahuu qabnu yoo jiraate waan isin itti bobbaatanii fi godhuu hawwitan hunda am with you jechuu fedheeti haganum baay'ee galatooma. Galatoomi wallahi kingi guddaa galatoomi itti deebuufanii waan xiqqoo tokkotti na deebise beeyta waa wayii yaadadhe waa wayii na daachiifte wallahi ani ka ibsaa itti himuu barbaadu atis nama jabaa nama waan namni jedhe nageenne nama eenyuun jalaallee gurraan fuune namni maqaa kan kee olii gadi kaasullee beekamuuf malee waan biraatiif miti san gadi fageessitee beekta gadi fageessitee namni asii yoo ma ibsaa akkana nuyi beekamuuf malee waan biraatiif miti sayillee keerree isa rabbi haa beekamsiisu nama arrabsaa garuu hin beekaman ati nama gannillee beeku galatoomi ka waan isii kasitti himuu barbaadu wallahi viidiyoo mataa koona dha'ee mataa koona sochoose viidiyoo akkamii ka ta'e beeyta viidiyoo isii wayii amshiir bakka rabbumatu fidee waan namni fidee miti ati jennaaniin an haga sii fi haadha kiyyaa fi abbaa kiyya qabu homaan dhabnee siin jette viidiyoo san buufadhee ilaalaa ture wallahi mataa koona tuqe haga sii fi abbaa kiyya haadha kiyya yeroo isiin siin jettu laal bootaa isiin siif qabaattee akka siin jettu sun asitti laal asitti oromoo garaa madeesse maafi guyyaa tokko shawaan badaa hojjetteen beektu akka nama dhiiraa halka ija sukkuumataa asirraa dadhabaa gargaaraa bulti. Sa'aatii ofii dhiiftee, sa'aatii fiiddee daladdu, sa'aatii waan feete godhachuu barbaaddu dhiiftee. Wallaahi rabbiin biyya san itti miti biyya isin barbaaddeen rabbi waliin isin haa ga'u. Biyya isin barbaaddanitti. Kaammallee deebee sitti himuu barbaadu yooma Oromoon kuni nullee Oromoo. Oromoon kuni akka waan kun Oromoon jedhan san girrisaa wayii mamuu waa wayiiti. Nama adda si waliin nyaatetu si nyaata. Nama adda si waliin nyaatetu si tuqa deebee boru. Nama adda si waliin nyaatetu isii tuqa deebee. Isiin nama dubaraati. Dubarti osoo. Wallaahi dubarti osoo jechooni dhabaatanii natti tolaan. Maaf nama waa baay'ee keessa dhufeeru. Garuu Oromoon nama kana tuquuf nama kana qaanyeessuuf waa wayii. Sittima waa wayii akkas olii gadi oofan nama olola kana dhagahu mitatillee alhamdulillah. Isiin illee osoo lola namaa ka dhageettaniiti walitti hunda balamtan
akkaawuntiin kan isii gubate ansii qaba. Ansii fi abbaa kiyya haadha kiyya yoo erga qabaadhe waan dhaben qabu. Yeroo isin jette san wallahi inshaallah batalai waan biraa goonee hin dandeenyu akkuma amma kiingi jedhe waan barbaachisuun osoo wanti kun waan duniyaan deebu wayim ammoo waan laffaatee deebitu waa wayi ta'e wallahi akkaawuntii eenyullee akkaawuntii na biraan deebisu akkaawuntii si biyaans daqiiqaa 10 keessatti deebifna. Garuu waan deebisuu hin dandeenye haga danda'amuun rabbiin bakka addaa deebisuuf yoom deebifnellee miidiyaa maqaraa asumarra miidiyaa maraattuuti waan keeroo guddaa yoo hojjennuuni nama tokko rabbi laaffiseef malee rabbiin kana taru isin lamaan jidduutti rabbii waan kana taru isin lamaan jidduutti sinaa buusu. Anka isiniin jedhu hardhallee kuillee miidiyaan kuillee qallaalii wallahi atillee ilma sabaa isinillee biyya baqaa jira.